Irraa fixeetiin jira oo micoo jaalattee jibbite. Isiin amma bo'oo qofa kalaas. Amma kan dabbaa jamaarsitu geessamu. Si waliin geesse. Nama badaa waan akkanaa dalagu kanaa wajjin hariiroo qabnu obboleessa. Ee hiriyummaa waan feetu. Maqaan kee Kobeek. waan akkanaa dalaguu keetii dhugaa baay'ee si. Anummaan waan akkanaa na erguu keessatti baay'een si gaddee jira. Baay'ee. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, kabajamtoota hordoftoota keenya hundi keessanuu baga nagaan nu jiraattan isiniin jedha. Godii yookaan ajaa'iba dhiyeenya kana dalagaa hunda argitanii jirtanii, viidiyoon hedduu waraabamee jirti. Ammoo viidiyoo isin dheeressuu waan hin barbaanneef asuma irratti isin irraa gabaabsuu jedha. Guyyaa har'aa jechaadha, guyyaa kaleessaallee jechaadha, kabajamtoota hordoftoota keenya. Faayoo waamee waan jedheenutu jira. Har'a ammoo mana kanatti akkuma beekamu isa kaameraa dhossee jechaadha. Akka waan takka hin jenneen waan kalee sidhaame san akkam goote maal maal jedhaani, mee waan Hamzaan yookaan Imaarnaan jedhu waliin daawwannaan jechaadha. Itti bilbilee jira, koottu jedheeni kaameraa kee jabeeffadhe. Yeroo inni balbala dhadha'u itti jalqabsiisaa, waan isii godhaa ture eessa akka geesse dubbisan kan waliin daawwannu ta'a. Har'a ammoo akka piraankii ta'ellee itti hima isiniin jedha. Hamma dhuma sagantaa kootii na wajjin turan affeerraa keenya. Waan dhiyoon tana sana kan goote. Maal waan dhiyoo tana? Viidiyoo dhiyoon tana dalan san. Dilee godhuuf. Maali? Xiqqoo haalli taatu ta'an taane. Wallaahi. Dhugaa. Iskiriptii guutuma akkasuma waan waraabin guutuma. Maal godhe, waraabamee fi mitiitti xaarrus wanni taatonni dhibbaan dhibbatti waan hin taaneef dilee ta'a, yeroo biraa yeroo taatota dhugaa argan. Sirrii, wallaahi dhugaa ta'e. Dhugaa viidiyoo sana quuf deemta? Dhugaa quuf deema. Wallaahi. Wallaahi. Inni beektaa, tana qofaa waan maal asiin dura waan meeqa akka hasaarrin beektaa. Dandeettii osoo qabnu hanqina namaatiif hanqina kanaa dhabaa fi filma beekaa. Kanaatillee la kanaatillee rakkina hin qabu. Hanqina namaa sani, wallaahi dhugaa rakkoon jirtu. Akkasi jedhi kana. Bara dhugaa anillee nama garii gisee ilaalu akkanumatti isumaan edii godhu. Anumaa ta'u didee faan dilee godhaa. Naa dhugaa Bar dubbachuu. namni mirqaanee dilee godhaa naan Laa jaalladha. Dhageeffadhu, kaasitti himaa. Aslan diraamaa haa ta'u, diraamaan Biraa namni uummataan waan hojjettu yoo fakkeenyaaf nu'uu miti abbama fedheeyyuu haa ta'u jechaadha. Warruma Turkii kanaayyuu osoo ta'e isaan dhugaa dubbachuudhaaf baajata mootummatu gargaara. Baajata guddaa itti baasanii isaan illee akkuma baajata guddaa itti baasan san akka uummata addunyaa guutuu hawwatanitti waa dalagan. Nu akka uummata addunyaa hawwatu miti, uummata biyya kana keessaa yoo akka hawwatutti waan nama waliin dalagu dhabne kasaarree akkana Laa jira. dhugatti amma viidiyoo sana haqumaaf deema. Haquuf deema. Filma guutuma. Bakka haquuf deema. Taatonni hin taane maal taate isaa mucayyoon bakka boottutti hin kolfiti, maal taate? Bakka silaa boo'ichaa hundatti ni kolfiti. Rakkoo wallaahi. Laa dhugaa maal Wallaahi taate? rakkoo. Rakkoo akkas ta'an. Akkasi jedhi kan. Amma waan si dhufe amma anillee ariifadha. Waraquma san qofa jabeessiti. Waraqaa iskiriptii narra barrooti. Alaa waraqaan jabeessa. Iskiriptii guutuu. Hin jabeessa sana mishiir. Akkasiin jedhu. Itti laffaan egaa. Nagee isaaf dibargaatii yoo fite waan takka takka ni dagatta. Maal seete ni beekta? Sitaachaan fiilma san si kennee waraqaa san guutuun beektaami. Atuun akka inni hin qabdu filima. Waraqaa san Dhugaan akka inni hin qabdu, ijoollee jajjabduu addunyaa tanaa jedhan hedduun biyya waan keessa waan jiraniif osoo jaraaf kenninee akka televizyiina dhaabbata televizyiinaa irratti dalagan. Atamoon akka kennitee yeroo ati waan kana kennitu dhugaa baay'ee si gadda. Haqa feeta. Bargaa dhugaa dubbachuudhaaf. Ni daleeydaati fiilma san. Ati bar beekaa iftu uffatta malee odoo itti haate waan daleeydaati. Wallaahi fiilma Turkii kana miilaan irra deemtee daleeyda osoo itti haate iftu uffatta yeroo hin tuffatina. Laa, of tuffachuu sanii miti. Of tuffachuun kiyya kophaa fiilmni wayi kophaa dalagama. Sirri haa akkasi eenyu duba Taatuun as keessa. Laa, akkasiin hin jenne, bar namni kophaa dalagii siin jenne jiru wanti. Bar nuti abbuma si goonee abbuma hojjechiisaa bara. Kana yoo taatota dhugaa argadde, dhageeffadhu, akkuma ati jette Alma inni ittiin taphatin. Hin taphadhu. Yoo taatota dhugaa arge. Yoo dadhabdillee booda waraqaa fidiin akka. Tole. Anaaf bakka isiin martu geessa. Tole, inshallah. Kasi waamiif waan sana akkam goote waa'ee mucayyoo sana. Dubbii miyyoomoo. Dubbii kana dhaabne san baanta. Dubbiin kaa akkuma dheengaddaa sani. Akkam? Akkasuma. Jechuun akkam? Gabaabduma micoo irraa fixeetiin jira. Soba eegalte kun of. Ani bakka maaltu na jibbisiisennaan taphaa kan keeti. Dhugaa laatamni bakka itti taphatantu jira amma sirnaa bara. Dafiitii nama booda namoonni dhufaa daddafe kophaa keenya irraa. Akkasuma. Dafi. Irraa toleetti. Maali toleetti? Toleetti itti micoon ni baha itti abshir. Micoon hanqumaan itti dubbadhu eedee duraan. Hin sodamu. Maal haasofta? Ka gubatteetta. Maal haasofta? Namni kun bar mistaraa kaadha. Eewa akkas jette. Irraa fixeetiin jira oomishoo jaalattee jibbite. Isiin amma bo'oo qofa kalaas. Kee kana Tole jette si. Toleettee maal jechuudha adeeroo mana abbaa Jamaal geessina naan hin jenneeti. Laa mana abbaa laa dhugumaan hin ba'a guyyaa akkanaa. Niin baay'attee mana abbaa Jamaal geessina amma tanaan mana isaan dhukkubsini waan reefu telefoonaan natti himte san natti. Hariiroo aniif abbaa Jamaal jidduu hariiroo hin qabnu. Ammallee namni keenya hin beekta nama keenya qofa miti akka dhugaatitti illee akkas. Guyyaa rakkate qofa na barbaada akka hin jenne abbaa Jamaalitti mucayyoon tun akka nan beekne himii fi atummaan geessi mucayyoo tana. Akka mana abbaa Jamaal hojii geessina. Waan guddaa laa waliin hin geessinu. Laa waliin geessinu. Laa. Waliin geessinu. Maal harkaan kana waliin geessinu mana abbaa Jamaal. Sabaata akkana dhabe. Keessa fata akkana dhabe. Siitu waan kana nana geera sii waan kana nana qee sii waan kana. La ana kajaartii nama jalaa baasu. Anuma maasis kajaartii namaa deemee jaarsi jalaa hin si baasaa jiru. Akka biyya addatti boodallee anuma kajaartii namaa fuudhee achiin ganda namaa geessu. Ati immoo waan kana hunda keessaa bilisa jechuudha. Ana badaani ana ka maqaan badu ana pa sitti nama adeera kiyya qaali. Boombii doostaa siin hin jenne namoota jechuma keessatti waan irra baru waa wayii irra siin jee dhugumaati boombii doostaa qabu. La amma kana dhaabiti ati immoo nama gaariidha nama cimaadha. Tola guddaa na ooltee jirta. Ati abbaa Jamaaliiti ala anaa waliin dhagin dhuguma sitti hima. Amma mo'attii takkatti himu. Waan hunda waan guddaa kanaa oli dalattee barate. Waan guddaa kanaa oli maaliin dalage? La jechuun mucaa wanni guddaa la wanni guddaan kanaa oli jaartii namaatiin jaarsa jalaa baasee kana gaa keessatti. Kee guddaa sheexaanaatiin dalage. Akkasii amma saniif deemtaa jirti dubbiin teessan fakkaatti. Eessa dhugaa? Dhugaadha. Dhugaa. Maal amma hojii. Atoo ati. La atuu bar amma hojii sheexanaa hojjetaa jirta. Atoo la atoo. Keef. Atoo. La jechuun. An sheexaana mire ayyoon sheexaana ta'e ilmoolee sheexaanaa waan ta'an abbaan guddaan La. La. Eenyu abbaan guddaan la. Ani ilmaa ennoo kalas. An sheexaana mire ani ilmaa ennoo. Guddaan abbaan eenyu baabaan imbiraator guddaan eenyu. Na dura taa'aa kunoo kana. Kana bartana maharab maafish maharab jaaramni. La la la. Karaan itti dhageeffadhu la. Awwamatti an fakkeenyaa fi jarri lamaa wal lolaniiranii xiqqoo osoo gargaarre yoo siin jedhe malee haa baafnu siin hin jenne. Anillee haa baafnu kan jamaatti siin jedhu dura. Ati dirqumaan itti dhiibdee naneeti waan kana keessaa baasnu dhorkitee dirqumaan. Amma akkamii amansiiste qofa? Isii amansiise tole naan jette mijoon tole naan jette mijoon durumaanuu jalaa bu'uu barbaaddi. Akkasii hin ba'a jette. Ganda abbaa Jamaal amma situ geessamu. Mijoon bakka haruma feetanii geessisu. Amma ganda abbaa Jamaal situ geessamu. Si waliin geessa. Akkasii mire. Amma ganda abbaa Jamaaliif jinnii miti mucayyoo itti deebiiti ansiin taphadhe jaarsuma kee jala taa'ee kanuma. Saniin juun. Keef saniin jedhuun maaliif margite koo? Saniin juun. Maaf sheexana taate koo? La. Maaf sheexana taate? La saniin juun saniin juun. La maaf sheexana taate nama? An sheexanaa miti nama. La sheexana guddaa sheexana malee namni jaarsa. Yoo sheexana ta'e an sheexana ilmoo xiqqaa waan hin ta'e inshallah. Guddichisii tanaaf yaaddeen tanaaf dura qabaan anaasi. Amma dhagaye ati badii guddaa nama dalage. Badii guddaa maal? Kanaaf ammoo badii dalagde kana anatti hin laaqatin. Keessa anatti hin laaqatin. Aan sin beeku dhugaa sitti maal. Allah Allah. Kee. Benne nan beeku. Bara siime. La sin beeku dhugaa. La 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 la. Eenyu waan keessa. Wajji gubanna gubachuu illee ta'a. La maa wajji guban nama badaa waan akkanaa dalagu kanaa wajjiin hariiroo qabnu obboleessa. Hiriyummaa waan feetu. Maqaan kee. Maqaa kiyyoo. La dhuguma si beekaan jiru. Waayo. Mr. Agha Oglo Kordoglo Amir Saaduddin faanaan jaan. Kobek. Akkas inni beektaa? La dhageeffadhu. Kobek. Dhiiskaa Kobekii jinni hin beekne. Akkas naan jaan. Akkas hin jaanii. Warra jaannama keessaati kaa maqaan kun. La amma dura namni jaannamaa fi adda qoodamuun hin geenye amma dura nama wajjin mataan waliin jirra. Dhageeffadhu. San hojii rabbiiti. Keessa seenuu hin dandeenyu. Dhageeffadhu. Amma garuu baay'ee sitti gadda yaa'anii maal. Yoo waan irraa tanarra dhageeffadhu kan dhageeffadhu waan tan la ammoo waan tanarra yoo kaniin gubadhu taate anilleen hattaa fuula rabbi durattu tokkoffaa siin na dura hiriira duraarra jira an si booda aniin akkana suutan ibduu banna laalaa namni kara giddaa deemu si kara jaannamaa ta'e illee sheexanni guddaa si haa sirraa miti dubbii aragaa sakkanaa dhiise amma dhage yookiin waan irraa dhaabite waan akkanaa dalaguu keetitti baay'ee sirra gaddee jira. Baga gaddite. La dhugaa baay'ee si. Anummaan waan akkanaa na erguu keetitti baay'een si gaddee jira. Baay'ee. Baay'ee akkanatti si ajaa'ibsiifadhu. Maali? Anummaanu nama akkanaa si seenetu bada geesse. Amma baga na seete garuu an baga itti si erge garuu ammoo baga jalaa baasa jettee akka wadala harree iyyaati mo'atti nama dhaabatuma amansiisteeti itti qajeelchite. Maal bilbilinaan hagana gawwatu? Allah Allah. Allah Allah. Sitti nama. Amma jettiidha wanni siin jedhe guutuun kijibaa jedhee hin teenye. Hin barbaadu abbaa Jamaal illee yoo itti bilbiltee irratti dhiifama gaafa. Akkas taanaan rakkoo hin qabu. Sarrakkina hin qabu. Akkam godhuun siimoo akkas taate. Duraanis abdiin ni ergeeti. Ammallee abdii keessaa taa'ee nan jee nagetti hin jaaru. Wallaahi akkana hin jedhamu akkas. Laa maaf hin jedhamu? Ana akkaan beeku akkana. Laa akkas hin jedhamu. Laa durumaa badiin tiyyaati badii tiyya gaafa dheera dhiifama jettaa. Adeera kiyya dubbiin akkasii. Afaan Oromoo sii galaami. Maal haa toorti ati har'a maaltu dubbii fide duraanuu wajjumaan karaa kana yaa'u jirra. Amma walumaa galatti imalee keenya dhiifama wajjin gaafa duraarraa eegalee sa'a 2 meeqa mana kana keessatti gaafa waliin turre faasiisaa argitee jiraatte. Piraank si godhaa jiraa. Ayyoomi wallaale akkam piraank ta'a? La. Piraank ta'a. Ani akkam piraank ta'a jira yoomi wallaale. La ani yoomi wallaale. Asla yoomi wallaale. Siittee amma piraank. Amma qaanyooftee akka ta'aa jirta. Siittee. Astaghfirullah. Amma mataa sun dubbata wallahi. La la manni nu godhin akka ta'e. Wallahi. Gatta yoomi wallaale. Ala si godhi siittee bara ani hin taane bara siittee piraank. Telefoon. An beekeetiin jira duraan. An barsiifin ta'u. Tamam na dhageeffa. Amma saalfattee akkas hin jenneen. Saalfachuu mitan odoon laal na dhageeffadhoon. Gizdee ati duras na keessee waa'ee michoo sanaa na duraan akka piraankii ta'e. Odumaan beeku jiru piraankiin kun inshaallah haatti fufu ni gabaabsitee godhanii gowwalte didanfaadhaan gowwalte. An akkuma isin taatan ilaalu jiraateeroo. Ahma kana seetee dila kana hunda. An iskiriptiin si jechuu jiraateeroo hadafa keetti ilaaluu deema. Piraanki naan jette amma sitti naafne piraanki naan jette. Adeera kiyya si piraanki ta'aa jiran piraanki ta'aa hin jiru. Maal kaameraa argeera jecha barbaadu? La ati kaameraa dhooyfattees dhooyfachuu baattus durumarraa wanni ati godhaa jirtu kun guutuu waan piraanki akka ta'e dhibbarraa dhibbattiin ifitti amaneen akkuma siif micoon tun ta'uu deemtan akkuma isin taatan ilaaluu deemu xumuruma keessan kutaa meeqaan ga'uu deemtan naa garee jira inni. Yoo beektee jiraatte alhamdulillah. Yoo ammoo yoo ammoo aarteeti saalfattee akkan jiraara. A few moments later. Kabajamtoota afurtoota keenya piraankiin keenya kana fakkaataa saniifuu viidiyoo dheeratu waraabamee jira alatti illee kan waraabameetu jira. Hundaa arguuf teettanii hedduu jechaadha inumaayyuu sa'aa dheeraa waraabaa ture dhugaa dubbachuuf ani tokkochuma godha jedhee yaade. Inni yaanni harkaa dheeratee naan ittuma inni muu jedheeti ittiin himuu jedheetumaan oofe. Inni dhugaa dubbachuudhaaf akkasitti mucayyoollee amansiisee waa hunda xumuree abbaa Jamaalii illee bira geesse nama guddaa wayiitti illee bilbilatee himatee waa itti baruu dhiifama. Abbaa Jamaa nama ammoo salphini guddaan karaa guddaatti bilbileeti wannaa jedhee. Hundaayyuu an silaa muca anammoo wanni silaa piraankii illee hadhallee hin jedhuun ture silaa kaameraa kana dhosse. Wanni piraankii jedhee fi anma wanni piraankii jedhee kabajamtoota afurtoota keenyaa mucaan kun mucayyoo hambaata fuudhee manaa baasee abbaa Jamaalii jedhan kana bira geesse booda rakkina akka nurratti hin uumnee fi mee hundaafuu mee maaltu si dhagama dhugaa waammaa jechuudha. Wanni na dhagahame wayitu hin jiru akka piraankii ta'e beekeetiin jira garuu dhuguma sanitti wanni ni deemuuf durarraa odoo isinuu dhaabuu baattan jechuu jarri tun akkiit piraankiin irra godhu jirti kana beekama dhibbarraa dhibbattiin itti amanee jiraachuu barbaadeeti wanni ni an godhu deemu dhugumaan gartee siifi faayollee yoo shaanxaa keessan fudhattanii kana jala yaatan taate dhugumaaniin gartee waan qabdanis isinirraa fuudhee mana abbaa Jamaal san dhugumaan isin geessuu feetan. Akkana jedhee amma viidiyoo isin dheeressuu hin barbaannu warra viidiyoo kana jaalatan laayik godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessa. Daawwattoota keenya waan kana viidiyoon kun gartee waa hedduudhaan jeenan abdiidhaan waan kana tolchee akka adda isinii baasuun barbaade daawwattoota keenya waa hedduudhaan jeen abdii waan inni naan jedhe keessa waan babbadaa waan jaamuu hin qabneen jechuu barbaadeeti. An daawwattoota keenya wanni isin beekuu qabdan an beekeetiin jira akka piraankii ta'e kunoo yoo namni shakkitan taate namni gartee akkasii mitii hin beekne namni jetta yoo jiraattillee harka baasa tolcheetiin isin amansiisa an garuu beekeetiin jira daawwattoota keenya. Yoo saalfatee illee beekeera amma kabajamtoota afurtoota beekeera inni jedhee mire beekee jira akkasuma dhiisaa fi maalii fi akkasoo taate dubbiin tolti maalii fi namni duubaan itti aarullee yoo piraankii kana inni beekeera hoo jenne itti aaruu hin dhiisa. Amma namni maali beekta sitti namni waan fedhe wal godhee amma zabana kana dhugaa waan fedhe wal godhee bar waliin lolle piraankii. Sii galaawi. La piraankiin kun inuu waa hedduu fureera bee. Waan sila furamuu hin qabne. Namni achuma keessa waliin ja'a bara waliin ja'a. Waan fedhe nama meeqa amma miidiyaa kanarratti kan walolee wal fixeetuma gabbayee bar piraankiidha. Garuu dhugaa dubbachuudhaaf ani silaan beekuu baadhe silaan akkalli ishii silaan shakkuu baadhe akka dhugaatti otoo shakkuu baadhe waan babbadaa akkasii san faan juukaa jalaa ba'a. Abbaa Jamaal maal siin jedhe meeshaan manatti itti argaa. Jaalattee jibbiteen Abbaa Jamaal waan biraati wajjaasee malee waa idalaa wajjin haasoo dees. Abbaa Jamaal isinumatti hin fafakkeessaa jiran. Kana warri viidiyoo kana jaalattan like godhaa yaada keessan karaa koomentiitiin nu barreessaa isiniin jenna. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakaatuh. Viidiyoo biraati walitti jira.